Kaati baaftee karaan. Deemu keen goota koo, raafamus garaa ol keesseet darbitee, seenaan bannee baraan. Tokkicha hundeessa ati kobbaa wabii, biyyeesiif salphisee si haa kiisu Rabbii. Gootan beekne dhugaa kan jiraatte haqa. Ni baati dhugaan kees, boonyeen gallu maqaa. Deemu keen goota koo, nu raafamus garaa ol keesseet darbitee, seenaan bannee baraan. Yoo deemtee siyaachee nyaadhamtee shiraa, yoomillee cufamu kaati baaftee karaa. Yoomillee cufamu kaati baaftee karaa. Kallattii maraanuu saba tokko gootee, goota dirree qabsootti diinota kee mootee. Ati deemtus hacee seenaadhaan jiraata. Waa'ee kee dhaloonni bara baraan yaadata. Galmaan geenya nutu isaatiin eegaltee, yoomillee dagannu isaatiin jettee. Deemtullee goota koo, nyaadhamtee tooshiraan, yoomillee cufamu kaati baaftee karaan. Deemu keen Hacaalu, raafamtus koo garaan ol keeyseet darbite, seenaan bannee baraan. Ol keeyseet dabrite, seenaan bannee baraan. Yoomillee hin cufamu. Yaa. Galatoom, ulfaadhu. Thank you. Galatarraa afaa. Ayya. Nama gaggalchimee obsa akkasiin jecha jiran obsa deemi, cinaachi kee caaluudhaaf si cabee ka jiru nuuf jeesiin jechaa jiran. Okay. Obsa deemi. Gahee cinaachi koo yommuu Lafa gahu waanan rafuu se'a. Hin rafne, hin rafee, hin rafne, hin rafne jechuufis isa korran jira. Eenyuutu eenyu gadi kanatu na aarsa maafan aaruu dida. An ergamuu malee ergachuun dadhabee aaruu dida. Thank you. Galatoomi Osaan. Hayyee hayyee. Itti fufaa. Jeneraal, hayyee, baga nagaan dhuftanii. Yaa, wanta akka saniin jechuuf fedhu, wanta akka saniin dhaamsachuu fedhu, ijoollee teenya warra as jala jirtan, hammeenyaa fi miti, gaarummaaf wanta emoojii boo'ichaa hin baay'isinaa. Tole, jajjabaachuu irratti, islaamii waadaa haaromsuu kanarratti mooraalii keenya saniin haa ijaaramu isiniin jaa. Itti fufaa, asuma jirra, jaluma kana jirra, baay'eedha. Warri yaada qabdanis nu seenaa. Hayyee hayyee. Galatoomi. Kabajame, ulfaadhu. Hayyee. Jeneraal, itti fufi. Fayyaa Habiibee. Ani waan ibsadhu gama baarootiin ibsadha. Akkuma beekamu yaada kiyya achuma keessatti ibsadha. Achuma keessa naa haa hubatamu. Obsaa kiyya, galatoomii guyyaa irraa kana walitti qabdee. Yeroo giizoon giizoo dura dhufeen ture. Yeroo manni si dhibee deebi'ullee deebi'een ture. Haa ta'u, alhamdulillah, rabbi sa'aatii kanaan nu ga'uuf. Ibsadha waan garaa gubeetiin na ciccire. Ibsadha waan marrimaan cireetiin na guggube. Hedduu karaa caaluun nu baase nutti cufe. Beekalaa kaashiraan tateetiin nutti dhufe. Gallee kaa ammallee nu keessa nutti dhufe, ammallee nu keessa nutti dhufe. Hambaa miti ka nyaate Hacaalu kennumarra. Akkamittiin cinaacha cabseeti nuuf darbataa namnummaan sammuudhaan cufamallee. Hin cufamuu karaan acheen baase, har'umallee dhalootatu faarsa boruttillee. Ta'us dhalchaa seessaa ta'eetiin argamullee, ta'us illee dhaloota hundeessaa ta'utillee, har'allee hin fiigaa nu keessallee. Hinafuu Hacaaluun du'eetiin nan hin rafu, eenyummaanu hirriba maaltu na kaasa, sirrirratti walii galaa koota gumarratti. Oromoo, yaa Oromoo, gubadhee gubaa koo akkamitti goote ibsadhare. Gubaan natti seene ganamarraa, gubaan natti seene galgalarra. Akkamittiin ol seenee gachiisa alga irraa, gamii gachiisa algarraa. Egaa acheen seenee ta'ee taasisanii biyye. Silaa nutti ilaalaa jira biyyi, silaa nutti ilaalee jira biyyi. Waleegaa wal beekaa baalota, waleegaa wal beekaa baalota. Akka gaaf rasuulii fasaabota, akka gaaf rasuulii fasaabota. Hacaalu, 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 goota goota caalu. Akkamittiin dhabne Hacaalu hundeessa. Irra guddaa namaa, irra guddaa namaa onnee keessa seena. Irra guddaa namaa onnee keessa seena. Lakkisa Oromoo, lakkisa Oromoo, hin awwaallu seena. Lakkisa saba koo, lakkisa saba koo, hin awwaallu seena. Acheen takkan duune ima jira, acheen takkan duune ima jira. Ee, acheen manduune ima jira, numattu du'eeti lafa jira, numattu du'eeti lafa jira. Kagaarraa waggaa 2 keessa dhabne sira. Waggaa 2 keessa dhabne sira dhugaa takka baasu ta'e shira dhugaa addaan baasu ta'e shira dhugaa addaan baasu ta'e shira. Ajaaluun gaafanni sangootiin dhufe nutti gaafanni sangootiin dhufe nutti gabee nutti waame dhufe nutti gabiin obaase onni irratti dhadhaan obaase onni irratti nadiin obaase jecha irratti. Si yaadannaa yoomiyyuu daguun qabnu nu sirra yoomiyyuu daguun qabnu nu sirra shiraan nu fuudhanlee numa biraa shiraadhaan si fuudhan numa biraa. Obsaa kiyyaa nin deebi'a xiqqoo ture. Galatoom ulfaadhu kabajamayyee ajiraadhu. General Galatoomii, General Hussein. Thank you, Obsa. Waan jalqaba irratti xiqqoo rakkoo teeknikaatiif baanee turre. Garuu namni seenee hin jiru beektaa xiqqoo ishee ani maaltu natti dhaga'amutti jira. Namni sagantaan har'a iddoo biraatti osoo hin taane mana kanattidha kan dubbatamaa ture. Hundumtuu dhuunfaa dhuunfaadhaan olii gadi fiiguu kana keessaa baanee tokkummaa jechuun asumarraa jalqabuu qaba. Waa'ee tokkummaa jechuun iddoo biraarraa osoo hin taane fagoo deemnee fagoo barbaadu osoo hin taane asumarratti tokkummaa wanta jedhamu jalqabuun dirqamadha. Tokkummaadhaan mana tokkotti maal qaba yoo goota keenya yaadanne waan dandeettii garaa garaatiin yoo yaadanne maal qaba maaliif walirraa maaliif baatu ijoolleen Oromoo maaliif sheerin gootanii manni obsaa mana gootaati ka jirru malee mana gantuu fi mana moortuu miti ka jirru mana keessaa baqatan osoo hin taane manatti fiiganii sanii fi manni kun har'a bakka itti gootni itti kabajamu seenaan gootaatti dubbatamu jedhamee dubbatamee jira. Maakin illee ergaa guddaa dabarsaa turte saniifuu obsaa kiyya dhugaa rabbiiti akka inni hedduu natti hin tolle maaliif sagantaan kun akka kanatti hin eegne ani namni keenya mana warra keessa jirtan warra jala jirtan jechuudha namoota wanni irra jiran deemaati waama deemaati waama sagantaan iddoo akkasii iddoo mana obsaatti jira mana obsaa Abdiisaa jira deemaati mana keessan cufaa deemaa jedhaatti maa dhaqaatti babarreessaa dhaqaatti itti babarreessaa saniif. Rakkoon qaba ati sagalee keetii walaleessi yeroo sa'aatiin gahu nama dhufe wajjiniin sagantaa hirmaannee adda baana rakkoon qabu. Namni 800 nama laayyoo miti baay'ee. Dhugaadha namni xiqqaa miti garuu Oromoon kana qofaa miti kanaaf Oromoon bal'aadha guddaadha miidiyaa kanas kan dhuunfatee jiru bara Oromoodha miidiyaa tiiktookii kanallee kan dhuunfatee jiru Oromoodha. Garuu wal ga'uudhuma dadhabna malee walitti dhufeenyuma kanatu nutti jabaatti malee saniif gootummaa mana gaddaa namatu naqu itti fufi. Ay homaa miti garuu. Allayyaa mogorii daangaanya marga'u daangaanya marga'u. Obsuus naaf hin taane deessuus naaf hin taane roorrooni nammaatte nan bara nan taa'u nan bara nan taa'u. Surree jilbarraan dhumteen abbaatu waraannata. Surree jilbarraan dhumteen abbaatu waraannata. Roorroo kee ofitti dhufte abbaatu tattaafata Oromoo tattaafadhu abbaatu tattaafata. Yoo yartuun nama nyaarte maal ta'anii ilaalu nyaara dhoowwatu malee akka isheen lamuu nyaarree biyyee nyaachisuu malee. Yoo yartuu ra'aananii gaafa sodaatamanii gaafa sodaatamanii. Randa gamaa motobii bajjii baqaqsuu kooti. Randa gamaa motobii bajjii baqaqsuu kooti. Shira yartuun daddabee kee godaanuu kooti. Shirri yoom nu gaamoote yoo waaroo marte malee yoo xiqqoo turte malee ba'een daggala jira dhugaa barbaachan joora dhugaa barbaachan joora. Samaloo samaloo samaloon hin baati yoom akkana taphti shirri dabaan xaxamtee jaarsa buleen furamti jaarsa buleen furamti odaa jalatti hiikamti odaa jalatti hiikamti. Gumaa koo gumaa koo gumaa na ceekooti yoom akkana tafti gumaa na ceekooti yoom akkana tafti shirri dabaan xaxamtee afaan qawwee ni hiikamti tokkummaadhaan hiikamti tokkummaadhaan hiikamti tokkummaadhaan hiikamti. Hallayyaa mogorii daangaanya marga'u daangaanya marga'u obsuus naaf hin taane deessuus naaf hin taane roorroon hin hammaatte hambara nan taa'u hambara nan taa'u. Surree jilbarraan citteen abbaatu waraannata. Surree jilbarraan citteen abbaatu waraannata. Roorroo qe'ee ofiitti dhufte abbaatu tattaafata. Oromoo tattaafata. Oromoo tattaafata. Oromoo tattaafata. Yoo yartuun nama nyaarte maal ta'anii ilaalu nyaara dhoowwatu malee akka ishee lamuu nyaarree biyyee nyaachisuu malee yoos yartuun ra'aananii gaafa sodaatamanii gaafa sodaatamanii gaafa sodaatamanii. Randa gamaa motobii bajjii baqaqsuu kooti. Randa gamaa motobii bajjii baqaqsuu kooti. Shira yartuun daddabee tokkummaa uumuu kooti. Ka'ee qabsaa'uu kooti. Qawween qabsaa'uu kooti. Tokkummaa uumuu kooti. Tokkummaa uumuu kooti. Saamaloo saamaloo saamaloon hin baati saamaloon hin baati gumaana ceekooti hin turtuu hin baati tokkummaadhaan baati saba isaatiin baati dhaloota qubeetiin baati qeerroof qarreedhaan baati tokkummaa na ceekooti gumaa na ceekooti tokkummaa saba kooti lammii kan kootiin baati qeerroo oromiyaan baati qarree oromiyaan baati yoom akkanatti hafti yoom akkanatti hafti yoom akkanatti hafti meeqa eegeera ruuree meeqa eegeera ruuree booddee waan jettaniiree meeqa eegeera ruuree booddee waan jettaniiree ka'een irraa didicha ka'een irraa didicha akka baasaa dinnicha ka'een irraa fooggalaan akka dinnicha arfaasaa ka'een irraa fooggalaan akka dinnicha arfaasaa jedhinaan jettaniiree booda waan jettaniiree booddee waan jettaniiree. Golkaa laga sandaaboo golkaa laga sandaaboo karaa laalanii beeku qaxalee ilma Oromoo kan garaa naarii qabu qaxalee ilma Oromoo kan garaa naarii qabu maddii laalanii beeku gootummaa isaatiin beeku iddii galaana biraa iddii galaana biraa ciradhu moodii sure yaa Oromoo lammii koo dubbii garaana jiraay dubbii garaana jira timadhu moodii sure dubbii garaana jira timadhu moodii sure yooni meef seenaa taati yooni meef seenaa taati yoonni seef eelaa taati eelaa ta'uu ishee mannaa maaloo yaa saba kan koo eelaa ta'uu ishee mannaa maaloo yaa qomoo kan koo seenaa ta'uu ishee wayyaa seenaa ta'uu ishee wayyaa seenaa ta'uu ishee wayyaa. Tuttuulanii fe'anii tuttuulanii fe'anii tuulamaan jalla ture. Tuulamanii ta'anii faffaca'anii ta'anii tokkummaayyuu dhabanii gamtaa tokko dhabanii addaan faffaca'anii gamtaa tokko dhabanii diina komatuu kan koo diina ofii koma ture diina ofii koma ture diina ofii koma ture. Baddaan haree gubatee baddaan haree gubatee tokkoon jiru daggalli. Baddaan haree gubatee tokkoon jiru daggalli. Garaan haree gubatee tokkoon jiru qabbanni. Garaan haree gubatee tokkoon jiru qabbanni. Yaa Oromoo lammii koo tokkoon jiru qabbanni tokkoon jiru qabbanni. Hacee koo ilma hundeessaa. Hacee koo ilma hundeessaa ilma sabaaf dhalatee. Ilma lammiif dhalatee ilma sabaaf dhalatee. Gootummaa kan kee malee. Arjummaa kan kee malee gootummaa kan kee malee. Arjummaa kan kee malee gootummaa kan kee malee. Tokkummaa kan kee malee onnee kan keetiin malee. Ati saba keen tuqxu ormatti isin dabartu ormatti isin dabartu. Galatoomii ulfaadhu Suutuma. itti deebina abshir. Baay'ee an muuziqaa illee hojjedheefin jira. Muuziqaa yeroo manni wareegame keessa muuziqaa hojjedheefin jira isallee carraa akkasuma kaaniinus dhufee jira waan dubbatu qaba. Caaltuunis dhuftee jirti baga nagaan dhuftee namoonni illee sesseenaa jiru bagani galatoomaa obsaa kiyyatti fufi. Ayyee galatoomi daangii ulfaadhu nama ol fudhannaa. Nuuturi garuu hin deemin isin gasha waan nan ta'eef iyyuu. Jira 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 isayyuu hin deemu isayyuu hin deemu galatoomaa dhugaa ulfaadhaa Oromoo kiyyaa. Tokkummaan nurraa barbaachisaa. Tokkummaadhaan immoo galma ga'uu qabnaa gumaa cee baasuu qabnaa. Tokkummaa malee gumaa cee baasuu hin dandeenyu. Jalqaba keessoo keenya keessoo keenya dhukkuba keessoo keenyaa baasuu qabna. Imala kee isaati eegaltee itti fufneeti abjuu dhugoomsina. Kaayyoo keerra jirraa haa caalu nu si faana. Kaayyoo keerra jirraa har'a borus si faana. Amaanaa guddaadha inni nutti laatte tokkummaa jabeessa adaraa nun jette. Hanga lubbuun jirtu addunyaa tanarraa saba keef dhibbattee ifte wanta maraa. Sanuun jette san akkamiin daganna tokkummaan waa maraa wal ta'uutu humna. Kaayyoo keerra jirraa eeyyan haajee nu si faana. Kaayyoo keerra jirraa haa caalu nu si faana. Nu si maalee yoom dhiifnu yoomillee kan kan sinuuf caalee hin jiru tokkollee. Akkas jaa halkan guyyaa ijarraan hubattu dhiitee baatu. Akkas jaa galatooma yeedaloo biraa uumuun feesisu yeedaloon isaatu guutuudha. Jabaadha sharing godha jala deemiti yayyaam jira jira yayyaam ani. Abshir abshir. Na mallattoo naa kenni galata ulfaadhu kabajamii nagaan buli. Ayyee. Ayyee nagaan bulaa. Tole tole. Kaaneenus dhiifama warra manaa waan taateef kan duubatti si dhiibe duubatti si harkifne sila waltajjiin kan isaa ture neetworkii isaatu dide malee waltajjii isatu promoot godha ture. Siidaan fakkaadha miti. Na jenne ni itti fufi siidaa maal fakkaattaa miti. Akkam nagaa jirtaa? Oolmaan akkam? Siidaan maal fakkaadha miti hin jedhe jala. Galata Waaqayyo oolmaan dansa akkam jirtu siin. Jirra galata Waaqaa. Anaa dhufu jenne mee maal of harkaa qabdu qophii guyyaa irraa ilaalchise. Baga nagaan nu eegdan silaarraa waadaa qabna ture hawweetaniis akka walaloo qabattee dhiyaattu xiqqoo ijoollee ga'eessotaa fi dargaggeessota ta'an qofaa osoo hin taane ijoolleen lafaa ol ba'an illee afaan daa'imoota irraa waa dhagahuun nama gammachiisaa dabalataan abdii nama keessatti hora. Dabalataan immoo ijoollee imaanaatti kennuu argisiisa waan ta'eef osoo hawweetanis nu gidduutti argamtee walaloo dubbistee gaarii ture. Walaloo bareedaa guyyaa kanaaf ta'u qopheessite garuu waan keessoodhaan sitti hime sababa sanarraan kan ka'e argamuu hin dandeenye waan ta'eef namoonni guyyaa sana dhaggeeffatanii gaafa Tasfayeen laayivii seenee namoota sagantaa gaggeessaa ture sunis namoonni dhaga'anii turan akka waadaan hanqateetti akka nu lakkoofnee fi akka nu of galchan kabajaan isaan gaafanna. Namoonni hedduun immoo sagantaa walaloo qaban jiru bifa ammaatiin seenanii muuziqaawwan walaloo mataa isaaniitti jijjiiranii ergaawwan adda addaa dabarsan jiru waan ta'eef nama hedduu qabna jechuu barbaadeetan kanaaf isaaniif carraan laatamee bakka hawweetan akka isaanitti fufan abdii guddaa qabna. Booddeerra daddaraaroon seenaa Haacaaluu Hundeessaa gabaabsee wanta jedhu qaba waan ta'eef isa dursa garuu walaloo nan qaba. Konneekshiniin kiyya xiqqoo gadi bu'aadha natti fakkaata yoo isin dhageessa ta'e ammoo itti fufuu danda'a. Ni dhaga'ama qulqullinaan dhaga'ama itti fufi haadha kiyya galatoom. Obsa duraan dursee dhiifama gaafachuun barbaada. Xiqqishoo hojiin na baay'atee dhiifama. Abshir abshir galatoom ulfaadhu. Dursitee seentee barsanatti cubbuu si qabe. Natu sitti haa ayyee ayyee mi'a gooteetti itti fufi. Kaaneenis jalqabe. Ayyee asiis immoo beektaa konneekshinii baay'ee na rakkisaa jira guyyichuma waan ta'eef hin beeku malee anis beekeetiin waayifaa riisarvii qabadheen hiriyaa koo irra harkifadheetu seenee ture garuu hin danda'amne daataallee baneetan gidduu gidduu yeroo waayifaan dhaabbate daataadhaan seenaa jira waan ta'eef yoo sagaleen jechittillee nama of galchu booddee irra deebi'ee dubbisa waan ta'eef. Ayyee daddaraaroon ibsaa isaa sitti haa ibsu. Dukkanooftee jedhitti fufi. Maakii fi Kaameraas balleessa akkasiin sagalee qofa dabarsuu danda'a ergaadha. Maakii fi caaltuun yoo dandeessan suuraadhaan galaa galatoon ulfaadhatitti fufi yoo hin dandeenye rakkoon qabu. Hayyee yeroo na of galchitan hojjedheetan dubbisa kabajaadhuma guyyaa irraa kabajaa caaluudhaaf qabnuu fi sagaleen kun dhaga'amami. Galatoomii asli. Sagaleen dhaga'ama obsa. Ni dhaga'ama ni dhaga'ama. Fufi kaaneenis qulqulluudha. Hayyee. Kabajamtoota daawwattoota keenya warri nu daawwachaa jirtan kun dandeettii keenya calaqqisiifanna yookaan immoo jedhaniidhaaf jenna osoo hin taane aartistii kabajamaa gooticha keenya qabsaa'aa mirga namoomaa kan jechaan hin ibsine maqaan gootummaa kan hin ibsine kaan seenaadhaan dhageenye maqaa goototaa'ii namoota ciccimoo seenaadhaan maqaa isaanii dhageenye warreen biyya alaa adiirraa jalqabee hanga gurraachota Afrikaatti hanga ilmaan Oromoo akka Jeneraal Taaddasaa Birruu Waaqoo Guutuu fa'aa ijaan arginee miti gootummaa isaanii maatii keenya irraa dhageenyeeti keessattuu warri umuriin ana obsaa fakkaannu kunii fi namoonni adda addaa seenaa dhageenye jechuu barbaadeen. Haacaaluu garuu gootummaa isaa qabatamaan ijaan argine waan dubbatu waan jedhee samma ga'u akka saba isaatiif wareegamu akka ofii isaatiif of shakkee ture akka namni isa galaafachuu malullee nam dubbatee dhugaadhaan Oromoodhaaf saba isaatiif nama wareegame waan ta'eef kabajaa isaatiif jennee guyyaa irraa yeroo kana laanneeti kan dirqamaanis immoo wal waamaa jirruuf gara kanatti namoota share godhaati double tap godhaati gara natti affeera malee dirqamaan illee irratti bilbiltanii jeeqxanii kottu hin jedhina. Maaliin inni kan yoo garaa dhabu'anii ijji imimmaan hin dhabuu jedha Oromoon. Yoo wal ta'uudhaaf fedhii qabaanne namoota fedha qabanii dhaggeeffatanii yaada isaanii qoodan bara dhuftu kana caala namoota yaada wajjin guddifannu malee namoota dirqamaan gara natti affeertanii kottuuti naaf laali kottuuti naaf dhaggeeffadhu kottu dirqamaan tokkummaa naa ofiif hin jennu bakka itti dubbannutti yeroo biraa dubbanna waan ta'eef kanaaf warri jirtan akka sagantaa keenya kanallee namoonni immoo faallaa biraatiin report godhanii hin cufnee fi double tap godhaa share wal gootanii walii qaqqabsiiftu. Kanaaf nama kabajamaa kana yaadachuudhaaf Haacaaluu Foundation qofa dhaabuu badhaasa qofa ittiin badhaasuu akkasumas maqaa isaa qofa yaadachuu manneen barnootaa ijaaruu wantoota adda addaa jennu kanarraa kan darbe inni guddaan garuu Oromoo irraa kan eegamu dhugaa Haacaaluu baasuudha. Yoo dhugaan Haacaaluu hin bahin borummoo nama jaalannuuf nama kabajnu nama Oromoon abdatu tokko nu jalaa fudhatee deema waan ta'eef sabni kiyya dhugaa kiyya naaf hin barbaadu jedhee kaanis waan amanuufi Oromoo irraa saba isaa irraa dugda garagalfata. Kanaaf dhugaa goota keenyaa faana duukaa bu'u dhugaan sammuu akkaataa itti barbaadamu qaba. Oromoon irratti hojjetee sirriitti tokkoomee dhugaa Haacaaluu deeffata waan ta'eef walaloo mata dureen isaa dhugaan kee badee nafu jedhu isinii dubbisa. Namoonni walaloo kana buufatanii dhaggeeffachuu barbaadan immoo hojjaa miidiyaa yookaan immoo hojjaa maltiimiidiyaa qubee maltiimiidiyaa jala seentanii YouTube irraa hordofuu dandeessu. Dhugaan kee badee nafu jedha. Dhugaan kee badee nafu balleessuuf yaalanuu hin jijjiiratus bifa osuma dhoksanuu osuma dhaamsanuu dukkana limiti ol laboobee ifa. Siidaa guddaa nama qaalii garraamii koo fira gaarii qeerransicha qaroo sabaa gameessicha hayyuu jabaa jirtuu jettee sagalee kee lafa raaftee isa ka'e onnachiiftee isa rafe ciisaa kaaftee. Yaabbattuu bulloo fi shaanqoo qabattuu eeboo fi gaachanaa hacee onneen sibiilaa dhiira yoo dhalchan akkana jedhanii firoonni kan siif geeraran diinonni immoo waa'ee keef kan hirriba dhaban abjuun kan wareeran. Goota sagaleen kiilolee obboleessa eebbisaa kutattuu akka Usmaayyoo lallabaa tokkummaa ilma abbaa gadaa ilma haadha siiqee ilma aayyoo. Hacee nama seenaa kitaaba guddicha fuulli isaan beekamne gara laafessa ilmaa qalbiin kan dubbatu obsaan kan hubatu kan aareen dheekkamne. Kuusaa walaloo fi yeedaloo abbaa dubbiin qolaa beekaa ogummaan tole goota goota caalu isaan galubbuutti haqa isaaf dhaabatee saba isaatiif lole. Abbaa burqaa jechootaa dubbata.